Akkamitti kennaa hojii si araarsa? Maal jedhee sayyuu kennaa deemee kadhadhee mootitti araarame jedhee kadhattuu hin qabdu beeshin. kadhaa miti ani kennaatti araaramee miti yoo isheen araaramtu yoo arguun barbaadu si galee. Akkamitti yaadda? Dammee maali jireenyi hundi keenya walaa fakkaatu maa jettaa? Jireenyi keenya walaa fakkaatu jechaan jiran. Asumtu iyyuu naan galle. Hammam yoo si gammachiise ati gaddi koo hammam yoo sitti toledha kennaatti na araarsi jettee kan si jabaattee na fuuldura dhaabbattee dubbatu. Amma kana akkoo ani kan inni amma kana turee fi dammee kennaa hojii wal lolee. Ishii ofii koo jireenya koo bareechee jiruu kan balleessu dheetan akka kana turee. Ati immoo masuun irraa akka hin jaalanne. Kana mana turte kana booddee turuu maasitu baate. Akka yoomitti turuu ishii dammee. Mee ammas nan turaate akka yoomitti turu. Gaaf kam na araarsi tawaadaan haa galu. Kennaa horii? Maal inni moo dammeetti? Tole akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoota keenya bakka isin jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Ani jira galata saayii. Isinis bakka jiraattanii hunda keessanii akka nagaa taatan isinii hawwa. Agarraa jirra kun gidduu kana dammee waan ishiin gochaa jirtu argaa jirtu. Karaa baay'eedhaan jechuun waan baay'ee irra jirti. Gama tokkoon miidhamaas jirti. Gama tokkoon immoo waa tokkos balleessaa jirti. Maal wanti godhamullee jiraachuu baatu jechuun ni ulfaata. Sanii fi argitaniittuu yeroo darbee ayyuun na arrabsitee turte. Homaa miti ka maal godhuu danda'udha jedheetuma callise malee wanta ayyuun jette sunillee waan nama callisiisu miti. Ni ulfaata maaliif jechoota baay'ee baastee ayyuun jechoota nama madaallee waan baay'ee haasaa turte. Yeroo maa gochuu hin dandeenye. Isa bira dabartee immoo Seeyidootti iyyuu dhaqxee naaf falmaa turte immoo ishiini. Dammeen anaaf jettee deemtee Seeyidoodhaani akkamittiin haadha manaan kee kana jetti. Kanaaf dammeen immoo anaaf naaf falmaa turte Seeyidoo bira iyyuu deemtee mootiin nama sana jecha ishiin jetteen sana madaalu miti akkas jechuun qabdu ani riyaa ishii tana gorsoo osoo dandeessu sana jechuun qabdu jette. Ifin anaafillee naaf falmuu jalqabdee jechuudha dammeen. Jechuun waa'ee dammee booda kana ga'ee natti ulfaachuu jalqabe nayyuu. Maaliif namni aga deemu deemee waa kana hundasaa natti cima. Haa ta'u malee har'as yeroo darbee dhoksaan fa wal jaalanna naan jette jechuun baqa miira hin taane keessa jirti dammee walumaa galatti. Amma karaan itti deemuu danda'u kan dammee tasgabbeessuu danda'u karaa tokko qofa jedhee yaade. Innis mee dammee kennaa wajjin walitti na araarsin jedhaan jedheen deemaara. Waan hin fakkaanne ta'uu malallee garuu wanti kuni waan hin fakkaanne ta'us tarii ni danda'ama waan jedhuuf maaliif namoonni baay'een keessanillee kennaatti deebinaan jechaa jirtu. Anis kennaa jibbeessoo hin ta'in kennaan haalumti ishiin jirtu aga masfiniif dammeen araaramanitti jedhee waan baay'ee gochaa ture. Kennaanis dhugaadha miidhamaa arti waan baay'eetu jira. Saniifuu kan dammeenis carraa ittiin narraa adda baatu ta'uu danda'a waan ta'eef dammeedhaan kana booda kennaatti na araarsin jedhaani kennaatti araaramuuf waan deemaa jechuudha asumaan hordoftoota kiyyaanis. Maaliif kennaan nama na jaallatudha. Anillee kennaa nan jaalladha. Dammeenis immoo na jaallatteetti akka haasa'aa jirtutti waan an argaa jiruuf. Saniif immoo miira nama lachuu nan hubadha jechuun immoo ni ulfaata waan ta'eef dirqama kan ofii murteessuun dirqama waan ta'eef dammee kennaatti na araarsin jedhaani waan ishiin naan jettu beeku garuu itti cimuu danda'a miirri suni. Garuu dhoksaan deebi'u irraa ishumaan karaa ishiitii waan ishiin naan jette jedheeniin dammeedhaanii kennaatti na araarsi jechuufan eegaa jira. Kanadha waan ta'eef waan ishiin naan jettu immoo isin wajjinumaan laalla waan ta'eef mee kennaan dammeen dhufaarti. Akka ishiin kennaatti na araarsituufan gaafadha. Garuu araaramuu hin danda'an akkanatti iyyuu kennaan yeroo baay'ee irra deddeebitee na gaafachaa jirtu irraa fagaate malee garuu miirumti ishee akka tasgabbaa'uu fi yookaan immoo wanti kuni gara tokkotti akka goruu fi maaliif dammeen miidhamaa jiraachuu hin qabdu waan ta'eef keessa dabartee abdiin hani kennaa dhiisellee haasa'achaa jirti. Duraan jaalallee qaba ture amma jaalallee hin qabu jettee taasofte yeroo darbe. Kanaafuu ani jaalallee dhabuun koollee yookaan kennaa wajjin wal loluun koo obsee jaaladhee obsee wajjin wal dhabuun koo waan ishii jaalachuuf haala mijeessaa jiru. Akkasitti haasa'achaa jirti fakkaachuu dhiisuu danda'a itti fakkaachuu danda'a. Garuu ishiin ayyuutti illee kan haasa'achaa turte kaleessa jaalallee qaba ture har'a garuu homaayyuu hin qabu. Kanaafuu abdiin ani jaalallee hin qabne illee abdachaa jirti jechuudha ishiin. So kanaafuu ani immoo yeroo garaagaraa irra deebi'ee itti meera. Tasgabbeessuu yaadeera. Akka nama kamiyyuu teessee ittiin mari'achuudhaaf waan baay'ee yaade. Garuu ishiin immoo carraa kana hundayyuu naa kennitee carraa na dhaggeeffachuu iyyuu hin qabdu ishiin. Kanaaf immoo mee akka kennaatti araaramuuf jedhu itti mee
kennaatti araarame yoo isheen tasgabboofte aga danda'ame isa kana duraarrayyuu dammee ofirraa kutuudha yaaduudhaaf hin deemaa jira jechuudha. Aga dhumaatti immoo kana hordoftan asumaan sin gaafadha. Kana waan ta'eef anallee Masfinis wanti maqaa koo dha'uu hin jiru. Eenyumti keessanuu argitaniitu eenyumtiyyuu kennaa soo ta'e Masfinis soo ta'e hiriyoonni keenyas warroonni nu hordoftan hundi keessaniyyuu dubbiin garamitti akka deemaa jiru guutummaan keessan argitaniitu. Maaliif mucoo waan kana dhugaa gooteet gara kanatti deemtan immoo naman jaalallee hiriyaa kiyya irratti hin jaalachuu akka hin dandeenye yeroo garaagaraa dubbachaan ture. Ebi mucoon akka malee yeroo miiran taane irra geessa jirte amma sa'a kanatti maaliif aga namoota gurguddoo bira deemte an akka Ayyuub Seydoo bira deemte Ayyuun illee guddoo maalitii miti anuma akka ishiitti ishiinis ishii gorsuu hiriyaa ishii gorsuu dhiifteetu ana deebite anaan gana nageetii fi kiyya waan hin taane haasa'aa jirte jechuudha. Kanaaf isa dhimma Ayyuu yeruma biiraan itti deebi'ee haasa'aa deebi'ee haasa'uun barbaadu garuu dammeen sadarkaan ishii irra jirtu baay'ee ulfaatus har'a garuu kanaafuu akkuma nama isiniin jedhe waan murteessuu fi waan kana murteessuudhaaf immoo garuu ni ulfaata waan ta'eef kennaa itti na araarse jechuun durayyuu akkan itti araaramuu quba qabdi waan ta'eef dammeen dhufte suma naasa'u asaa gadhuma na wajjin turaa qaama gochuu hin danda'u. Dammeetu dhufe gaa'es eegaa gadhumaatti. Dammee jirtaay? Egaa egaadha. Jirtaay? Kamati? Egaa nagaan dhufte? Kam jiruun? Wanta ati bareedu. Bareeda waan jedhu. Maaltu ta'ara gidduu kana? Maaltu ta'e? Maaltu ta'e? Maal dubbii waliin dhaartaa wayis? Ani? Maaltu ta'e? Haa rakkoon qabuun illee aamusumaas ta'uu waan biraa fi ani kan si barbaade si waame. Maaltu? Dhimma wanti ni kun takka Ayyuu bira deemtee na arrabsiistaa takka immoo Seydoo bira deemtee na falmitaa. Hunda isaayyuu gaa takka ta'uu gaa kuno jechuun walumaan dubbadhu hin dhabe beektaa Adam. Seydoo bira dhaqeessiif falmuun kooyi sababiin akkas jedhamtee kana jiraatu ana waan ta'eef. Haa ta'ummaa isaa fi miti beektaa kan si waameef dhimma biraati waan ta'eef. Naaf falmuun keellee rakkoon qabu. Inni si mufachiise? Nakki jechuun na mufachiise osoo hin ta'in anaaf amma kana cimqamuu keetu. Dammee ani jechuun har'a kan si barbaadeef isa duraarraa wanta adda ta'eef. Maal inni wanta adda ta'e? Jettee egaa atis jaalalaan miidhamtee anis miidhamee Masfinis miidhamee kennaanis miidhamtee danda'a waan ta'eef akkuma kennaan jette sana gochuuf hin deemu. Maal ana ajjeesumoo? Maal si jeesuma namni akkamitti nama ajjeesa. Kennaan isa jetteedha. Isa osoo hin ta'in maal jette beektaa kennaan ani duras ka jireenya kiyyallee keessa hunda keenya iyyuu badullee dhaga tokko Masfinii fi si egaa walitti araarsuudhaan waan kana keessa galee waan ta'eef har'a jaarsummaa si ergachuu fi kennaa wajjin akkana araarsitu fassiba. Kennaa wajjin araaramuu waan hin barbaaduuf aga yoomitti akkasitti jiraachuu irra ulfaata waan ta'eef kennaa wajjin akka walitti na araarsite anis jiruu mataa koo jiraadhe atis immoo wanti kuni ifin keessa dabartee yeroo darbe waan taasifte irraan dhaggeeffadhi dammee waan biraa yaade osoo hin ta'in Ayyuudhaanii jaalalleen qabu naamana waan ta'e abdii wayii qabdaati. Si jaalachuuf mitanii kennaa wajjin wal loleefan. Kanatu si fayyadamuuti. Maalan godhabeen? Kanaaf akka anaaf kennaa akkanuma araarsitu barbaaden kanuma malee waan biraan qabu. Baay'ee nama dinqita. Maaliifan si dinqaa? Kennaatti araaramuu kee akkanaan dhaabbadhee ilaaluu barbaaddeef immoo namuma kennaatti jaarsee argatudha. Ergachuu ton ta'in suma wayya abbaan dhimmaa si waan. Maaliif ana wayya? Maaliif? Moo na cabsuutu siif gammachuudha? Sin cabsine dammee agammaa si kabajaan jiraate. Sin cabsine kabajaa jaalal sila na kabajjee sila na jaalatteef immoo
miira keetti bu'uun natti ulfaate tana gamma kan hin calliseef. Inni otoo sitti ulfaatee waan kana hundaan gootu si galee. Inni kan miirri sun otoo natti ulfaate waan kana gootu sin jaaladhan ture akka miira sanaatti. Laamooti ati nama namaaf yaadu fakkaate. Otoo dhimmi dammee si dhiphisa ta'eeti. Homaa naaf gochuu hin dandeessu miti ati. Kanaafuu maaf namni taare. Homaa nama gochuuf hin dandeenye tokko koo yoo xiqqaate irraa fagaachuudhaan illee hin deeggaru. Kennaatu walitti na araarsi maal jechuudha? Maal godhee kennaa dubbisee kennaa kadhadhee akkas barbaadde? Kennaan kadhaan barbaachistu be. Akkuma nu aniif isheen araaramnu beekiti walitti araara keenyatti gammadi jedheeni malee. Akkan siif gammadu sin barbaadda. Maal inni mootii jechuun eessaa kaatee eessatti xumuruu barbaadda seenaa kana naa galaan jirtu. Mee akkamitti sammuu maaliif yaadde ammaati kennaatti na araarsi jettee dhuguma kana natti mufasti na beelame. Ani immoo sammuu kiyya na yaadaraati sasisu sammuu keetii yaadara malee gargari kanatti yaaduuf kanan yaaduuf gargar wal jala darbe malee anaaf sirrii dhabe inni yaadaru kun. Dammee kennaatti na araarsitiin sirriidha si. Na araarsiti jettees immoo amantee dhufte. Jechuun yoo tokkoon diduudha kaa maalin godhadhe dammee nan rakkadheebe rakkina caalammoon ulfaatu wanti jedhee waan yaadeef. Maal barbaadda reemmaa kanarra? Ani wanti sirraa barbaadu jechuun akkuma dammee wajjin walitti nu araarsitu. Waan biraa ta'uun ta'ini dammeen akkuma kennaa wajjin walitti nu araarsitu. Kanuma baqa. Irraan deebiin sana. Kennaa wajjin araaramtee araaramuu baattee dangalchuun kennaan yoo barbaadde qileetti baduu dandeessi. Nan ilaallatu waa'ee ishee. Kanuma kaa dammee kennaa wajjin kan araarsitu qofaaf malee dhimma biraaf hin barbaadu. Mootii kennaa wajjin araarsi maal naan jedhan akkamitti addaatu? Akkamitti kennaa wajjin si araarsi? Maal jedhee sayyuu kennaa deemee kadhadhee mootitti araarame jedhee. Inni kadhattuuf hin qabdu beeshin. Kadhaa miti ani kennaatti araaramee miti yoo isheen araaramtu yoo arguun barbaadu si galee. Akkamitti adda? Dammee maali jireenyi hundi keenya walaa fakkaatu maa jettaa? Jireenyi keenya walaa fakkaatu jechaan jiran. Atumtuyyuu naan galle. Hammam yoo si gammachiise ati gaddi koo hammam yoo sitti toledha kennaatti na araarsi jettee kan si jabaattee na fuuldura dhaabbattee dubbattu. Amma kana akkoo ani kan inni amma kana tureef dammee kennaa wajjin wal lolee. Ishii ofii koo jireenya koo bareechee jiruu kan balleessu dheetan akka kana tureef. Ati immoo masin irraa akka hin jaalanne. Kana mana turte kana booddee turuu maasitti faatere. Akka yoomitti turuu ishii dammee. Mee ammas nan turaate akka yoomitti turu. Gaaf kam na araarsi tawaadhaa naa gal. Kennaa horii? Maal inni moo dammeenneeti? Dammee kennaan beettiin dura yoo akka dammee bar kennaani. Duras ko kadhatamuu hin barbaanne bara natti araaramu fedhii qabdi yoomiyyuu na kadhachaa jirti isheen. Maaltu na galchani kadhaa barbaaddee kadhaa barbaaduu baaftee deemee kanani akkamitti yaaddaati? Akkamitti yaaddeeti dammee deemitoo kennaatti na araarsi gaafa jettu hin qaanoftu ofumaa keeyyuu. Inni akkamaan godhanii maal godhanii? Nan galchuun waan barbaadde gochuu dandeessa garuu akkamitti kennaatti na araarsi jettaati? Araaramuu waan hin barbaadeef ka kennaa waan hin jaalladhuufi kaani. Mootii nan galchuus hin jedhe bara ani kanas hin jechaa yeroo. Mee ati sammuu maaliitiin yaadde? Ani waan meeqan dabarsee? Ani suma wajjin dabarsaa ture bee. Homaa na wajjin hin dabarsine. Si qofaadhaa ani jiruu koo dhiisanii koo amman dikee. Mootii ati yoo xiqqaate yaada kee ibsachaa turte miti. Ani garuu madaala jaalalaatiin si madaalee waan meeqa dabarsaa ture. Ani sumarra dhaabadheen baa gammaatti amma masnitti ati deeftee araaramtu jedhee waan meeqa dabarsee jiruu koo jeeqee si wajjin jiraatu. Maaltu si galchatu waa'ee masfin? Ammas immoo hin qaanoftu waa'ee masfin haasoftu. Maaltu si dhibee waa'ee masfin? Jireenya mataa kee hin jiraattu? Si dhibaa waa'ee masfin? Ishii waa'ee jireenya mataa kootiin nan jiraadhate dammee wajji kennaa wajjin nan araaramaa ati anu. Isum kana bichaa kanaa beektuun barbaada. Garuu si tole immoo kana araarsituu kan kennu. Ati galchu miti waa'een koo? Sin ilaallatu miti? Beekuu baay'ee maal rakkate? Kanaaf kaan ishii wajjin isa wajjin araaramuu daddeeti ani immoo ishii wajjin araaramee ati atumtu akka naa beektuuf kanuma. Waan biraa miti ishii wajjin anuu araaramuu nan danda'a. Ati garuu naa beeki. Mootii ani haasaan kee bitaan itti galaa jira. Maal isaatu bitaa sitti galaa dan? Homaas itti fakkaatu jechuudhaati wanti na hin dabarsitu nuti. Natti fakkaannan si taasaaram. Xiqqaa tokkoyyuu siif hin qabachuudha. Naa qabaanan si taasaaraa bee kana jaallatu beeki garuu. Kanaaf kennaatti si araarsu kennaatti hin beeku. Maal godhadhee dammee filannoon kana kanan godhu waan dhabeef akka na araarsituu feene. Kana qofa na tajaajile bakka numaa waan biraa maas irraa hin barbaadu. barbaadu. Kennaa waliin araaramtee jiraachuudha san booddee. Sanuma bakka. An keessa jireenyi keessanis badee kiyyeessu Jiraatan barbaadu. immoo sun otoo maal araaramtanii. Maa inni dammee maal jechaa jirti? Osoo kennaatti araaramtee iyyuu ati kennaa wajjin gammachuu argattee iyyuu hin jiraatu. Maaliif hin jiraadhu? Hin jiraatu akkamitti yaadda? Maatu na dhowwa? Waan kana hunda dabarsee ani callisee waanan sin laalu sinitti fakkaata?
Fokkorri keessan daangaa darbaaraa beedamne. Kun waa'ee fokkoraa miti ani baroodaan jiru akkanan godha akkasan godhee meesiin godhaati immoo hin argitu waan dameen jiru. Jireenya koo jiraachuu mirga hin qabu ani. Jireenya eenyu balleessitee jireenya kee jiraatta? Hundumtuu jireenya koo balleessitee na. Anamma kennaa wajjin haaraamudha malee. Jiruu kee keessatti hin bu'u. Jiruu namaa keessa hin bu'u. Jiruu mataa koo hin jiraadhan. Ani bar jireenya kee keessaa baheen jira kana booddee siin jedheen ture miti. Dagattee. Indakadhu. Kanaaf atis immoo sadarkaa nama har'a ga'e kanatti immoo jireenya kee keessa baheen jira akkas godheen jira hin ta'u. Ani yeroon bahe sanatti ati hin baane waan ta'eef. Koddee bisiin jedheera ani jireenya keetti si deebiseera. Nan ilaallatu akkamittis bitaanis mirgaanis haa deebi'u amma garuu inni yaadamu si hin ta'u gabaabuma. Siif jedhee kan natti fakkaate bara nama biraatiif ni ani. Maal? Namni sitti dubbate jedhee ni koo abbaa manaa faadha mana walitti buuse miti. Ayyuun ana abbaa hiriyaadha. Hiriyummaa ishee dagadheen jaalala kee madaala isaa dabale miti. Maaliin nati? Maal barbaadde? Naaloli isin jedhee dammeen. Naaloluu kee bara anu koo ganaan lolaan ture beedammeedha kennaadhaan. Eenyu maqaan ishii ayyuudhaan. Naaloli osoo naan hin jedhin waan siif loleef kanaaf boobde. Akkasi. Waa'ee naasoo Ani namni waa'ee kee hamaa dubbate jedhee nu taala barasitti. Maaliin nati? Moo akkas gochuu kootu nama quubsaa kun. Isa natti fakkaate kan jaalala koo hir'ise miti. Isatu gatiin namummaa koo hir'ise. Kennaa waliin immoo araarameen jiraadha tasgabbiidhaan jettee yaadda taanaan ammuma sitti maa halkan isa guyyaa nagaan argata. Isa ayyuu sayidoo dhiisi dagadhu rakkoon qabu ayyuun hiriyaa kooti dhiifamus naaf gochuu dandeessa. Isaan gidduutti balleessis nan sirreessa. Garuu hawaasni bal'aan nama safuu hin beekne anarra darbee maatii koo sadarkaa arrabsuutti ga'ee akkamitti akkas gootamuuti. Isas jettu kana hunda Isayyuu immoo irra deebitee bar kuni ta'e haa ta'u rakkoon qabu. Kuni natti ulfaatu hin jenne. Ammayyuu ija jabaattee kennaatti na araarsi jettu. Hin araaramtu moo mootii otoo ma araaramteeyyuu dhugaan siin jedhaa hin jiraattu kennaa waliin. Yoo jiraattes immoo nagaadhaan hin Anu si wajjin callisee jiraachuun kokkoo si kabajuuf hibe. Guyyaa koo balleessuu fedhe. Kan akkanaa haasofti kun dammeeni kennaa wajjin araaramuu mitiiti kan ishiin haasa'artu waan biraati. Yoo danda'ame dhaqqabeen tasgabbeessa maal gochuu hin danda'u waan ta'eef.